can, could, shall, should, may, might, will, would. Can. Main uses ability. I can swim. Jaaku nan danda'a. Inni lammaffaan eeyyama gaafachuudhaaf yookaan kennuudhaaf kaanii fayyadamuu dandeenya. Can I go out? Gadi ba'uu nan danda'a. Yoo permissionii kennuu barbaanne asitti maal jechuu dandeenya? You can go out jechuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanu koodiidha. Itti fayyadamni isaa inni ijoonii akka simple past formii kan itti fayyadamuudha to express past ability. When I was young, I could run fast. Yeroon dargaggeessa ture, sirriitti fiiguu nan danda'an ture. The next one, could can be used to express polite permission. Could I borrow your pen? Qalama kee ergifachuu nan danda'a. Shall. Main use to express offers. Shall I help you? Si gargaaru. To express suggestions. Shall we go? Deemnu. Should. To ask or to grant advice. You should study more. Dabalataan dubbisuu qabda. Suggestions. You should try this. Kana yaaluu dandeessa. May. Main uses to ask for or to grant permission. Eeyyama gaafachuuf yookaan eeyyama kennuudhaaf may fayyadamuu dandeenya. May I leave the room? Kutaa kana gadhiisuu nan danda'a. Eeyyamuu yoo barbaanne we can say you may leave or you may leave the room. Inni itti aanu wishes. May you live long. Umurii dheeraan siif hawwa. The next is might. Main uses itti fayyadamni isaa inni ijoon to express possibility when it is less certain than may. Wanti kun ta'uu danda'a jennee kan nuti yaannu carraan isaa baay'ee gadi bu'aa yoo ta'e maytiidhaan ibsuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf he might come later. Inni booda dhufuu danda'a. Carraan dhufuu isaatii garuu baay'ee gadi bu'aa ta'uu kan agarsiisu might fayyadamaa jirra jechuudha. Inni itti aanu is will. Main uses to express future action. I will travel tomorrow. Boran imala. Predictions. Tilmaama gara fuulduraa. Prices will increase. Gatiin ol ka'uu danda'a. Inni dhumaa would. Main uses to express polite requests. Would you put the salt? Ashaboo kana dabarsuu dandeessaa. Next, to express hypothetical situations. Wanta qabatamaa hin taane ibsuudhaaf jechuudha. Yookaan wanta dhugaa hin taane. I would travel if I had money. Thank you for watching.